Asi jaaladhe biqiltuu bakka. Yaa fi gattaa namta ay maali baalagummaan akkanaa. Ana irraa si Itti bilbila qabu. kee bakka halas. Hojii. Ona. Askan. Baneen jira wallahi billahi baneen Bantee jira. akkam gootu bilbila kee askan. Obsi obsi. Bantee akkam gootu Wallahi ansiin jaaladha piroofaayila suuraa piroofaayila kee suuraa tiyyaan godha Hin halas. godhan, hin godhu. Maaliif hin godhu? An takkaa piroofaayila jijjiiran beeku. Wallahi daddafi piroofaayila suuraa tiyya dhuma biqiltuu waan akkanaan beeku ala jaalalsirraa nama raachitee jirti akkamiin taatu duun qaba dirqama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jira jirtu hordoftootaa fi daawwattoota Hamzaa ilma sabaa har'aan tana nama ajaa'ibaa tokkoon fiduu deema nama kana gaa maaliin fiduu deema jettan gaa isin mee dhumuma viidiyoo irra ilaaltanii eenyu jettan gaa biqiltuu Oromiyaati biqiltuu Oromiyaa isin hundinuu ni beektan jedhee yaada har'aan tana waan ajaa'ibaa wallahi waan ajaa'ibaatiin irra hojjedha gaafii adda takkan isiniif gaafadha. Gaafii ajaa'ibaa kan gaafachuu deemu. Mee akka ittiin eelaa deebiftus akkanaa deebiftus waliin laalla haga dhuma viidiyoo tanatti ammaan tana egaa viidiyoo walii waraabnaa kootti jedheetiin waamee jira. Haga numattiin kaameraa dhoyfadhee viidiyoo waan addaa takka irratti dalaguu deemu. Mee miira isin dhageemu waan isin jettu waliin laalla haga dhuma viidiyootti nu faana turaan afeerraa keenya let's go. Kaameraa dhoyfadheen jira. Kaameraa kana ammaa rabbii tokkichaa fi ana kakaa'e malee ilmi namaa tokko hin argu. Saniifuu isin dhuftee bakka sanaan teessi. Yeroo bakka sanaan teesse gaafii ajaa'ibaatiin gaafadha. Gaafii nama dinqu gaafii isiniifuu gaafiidha waan ajaa'ibaatiin gaafadha. Nu faana turaan afeerraa keenya. Ana siniin akkana ta'a jechuudha. Asiiniin teessisaa jechuun isii asiin fide jechuudha. Waan isin dhageemu waan isin jettu mee hagam takka akka artu hagam takka akka alaa kulli haala gaduma fiideetti nu faana tura dhufa geessee jirti. Eeyyeen daawwattoota keenya dhuftee jirti. Seenaa seenaa. Biqiltuu Oye, dhuftee dhufe. maalii turtee bara? Dhufe maal? Ayyee gar duraan viidiyoo galgalaa waraabne jeetiin si yaamee xiqqoo ni turtan taates. Aadee moo galgalaan immoo. Rooma hiriis hin jiru qaanumaaf si waraabama. Maal waraabne sila? Osoo waraabin duraan silaa waan takka siin jechuu barbaade beekta. Maalidha? Akkas biqiltuu. Ayyee. Wallaahi bas waan takka bakka si gaafachuun yeroo hedduu bakka anatti ulfaatellee. Hayi maali wanni na gaafachuun sitti ulfaata. Rakkoo jira. Rakkoo miti. Biqiltuu bakka ni jiraame. Yaani maaltu jira ree waan jiru natti miree misaa maal taate? Yoo rakkoon jiraate taate. Uma ilmaa fakkaarra. Wayii irra nama bira kute beekta. Namaatu yaa'ima obboleessaa tokkotu har'a hojii qabana jedhan. Wallaahi wanni kun yeroo hedduu bakka nabbaatoo jira si gaafachuudhaaf natti ulfaate gaduun si gaafadhe maaltu si dhagahame gaafii kana deebis deebii kana deebistullee hin beeku. Garuu sila gaafiin si gaafachuu deemtu nan beektuuti garuu. Maalitti hin beekaree yaani natti himteetuma yoo hin beeku malee. Nuti faamiliidhaan yaani waan jiru anumatti himtaree maaltu jira yoo rakkoon jiraattis yoo waan nu fedha haa ta'u nutti hima. Biqiltuu jaalala sirra na qabe. Haa qoostee. Wallaahi Jaalala dhugaa maali? jaalala guyyaadha. Yaa. Yeroo dheeraa bakka hojii yaa'u jirra beektaa karaa kana adeemsa dalagaa keessattis walii yaa'u jirra. Bakka sumatti baafachuun natti ulfaatte bakka dhiiroo yoo guyyuma kamiin waa'ee jaalalaa Maa isin biraankee haasa'u jirta moo maali? Laalaa biraankee jechuudha miti. Maal haasa'in akkana? Jaalalaa sirra na qabi biqiltuu. Hay maal jechuu Hamza? Wallaahi jaalalaa sirra na qabees. Taa'i mee hay maal taate? Waan akkanaa nu jiddu jira naaf miti obboleessa kiyyaa barate hay maal akkanni baalummaan akkanaa? Baalagummaa maaltu fide biqiltuu waan kana wayi. Yaani naaf miti obboleeyyanii bara Hamza maal taate akkatti wal barre hin beektu wayi. Laa obbolummaa rabbiiti gaara jechi namni. Eeywaa obbolummaa dhaami reefa wajjin jirru maali reefa haasa'in ammaati haasa'u. Duuba kaan jaalalsirra na qabde akkamiin taaree wayi. Ati nagaa qabdaa silaa hirribaa kaate morofu jirta. Wallaahi nagaan qabu biqiltu maal taate? Duba maal jechuun Duba jaalalsi gaafachuudhaaf duban dirqama maraa ta'uu Jaalala gaafachuu hin qabdu reen maaliif ni beektaa? Ayyee. Obboleettii tee waan hin ta'eef. Ay maali? Haa ta'u haa obboleettii jechuun tanuma garaa tokkooti. Ati garuu akkasii miti gaa obboleettuma rabbiiti obboleettumatti hin duraan si beeku ture. Garuu ma jaalalti irraa na qabdee jirti biqiltuu kami? Laa qoosuu jirta ni beektas akkan nama jaaladhus nama hin jaaladhus ni beekta Hamza. Biqiltuu waa hunda fixeen jira. Dhaggeeffadhu nuti faamiliidha bar. Akkasi dhugaadha. Nuti faamiliidha waa hundas ni beekta akkan nama jaaladhu qabus ni beekta. Atis nama biraa akka jaalattu ni beeka. Maal haasani kanarraa eessaa dhufe ayi? Laalaa biqiltuu waan akkasiitii miti bas amma daddafite FB qeewaniitii wallahi billaa bas an amma sirrittis jaaladha amma waa hunda FB maaliif hin banadee maal jechuudha? Obsi ayyee obsi. Ani ammoo waa hunda fixeen jira khalaas akkam bakka si jaaladhu akkam bakka waa hunda ni haa wal godhannaa jee bakka warra keenyatti si namaan jaaladhu. Kophaa haasoytaa ifuma keetiin ifiin haasoytaa. Maal rakkoo qaba yoon jechi an naa fayyamtaa Hin jedhee. malu kaa kun hin fakkaatu. Maali hin fakkaanne? Ani obboleetti teetii ati obboleessa kiyya. Laa laa obbolummaan ni hafte obbolummaan akkasiiti obbolummaa akkasii dhiisanurraa. Ajaa'iba qabda garuu. Eh? Dhiirti obboleessan taatu gise jaansan ni yaadadha dhugaa. Laa akkam Ani jechuudha. akkan akka obboleessa si ilaalu ni beekta. Atis akkasuma turte maali haaseen akkana? Sin jaaladha taasifama sanuu. Jaalala maaltu fidee yookaan nu jidduu? Maali Jidduu jaalalti waan qoosanii ni kubbaa seenu? Awwaa hunda fixeen jira bar waa'ee kiyyaa keetii. Kophaa fixatte haa kophaa Kophaadha. fixatte. Laa an ni hayyamte biqiltuu duuba si jaaladha duun qaba ati obboleessa hin qabdu maali akkana. Jaalalti jiru namaa du'an sana amma ni hin jirtu si jammar. Hayi. Argami jaalalti akkasii ni hin jirtu. An si jaaladha biqiltuu bakka. Yaa fi gattaa namtaa maali baalakumaan akkanaa? Yaa rabbi sa haasoo akkanaa irraa dhiisi wallahi billah an jaalalaan sirra hayyee naarii hayyee gattaa baqa. Maali duba harkaan gattaa iyyee harkaan tuttuqudha maali hamza baalakumaan akkanaa? Baalagummaa akkanaa jira hayyaa. Yaani hangan sa kabaju ni beektamii? Ammaati. Harkaan karam deemta usmee. Mee ogita qabani bilbila kee kana. Akkam goota? Bani ogita. Shuf bilbila kiyya eenyutu irra jira suuraa? Eh? Eh, suuraa. Haa ta'u gaa kanarraa dhiisi khalaas bakka. Wallah. Wallahi dhiisi nurra. Jabaladhuti. Ni beeka. Suuraa namni profile ol godhateedhaaf wannaa miti. Bani mee ogita dhiifama wajjin. Hoggan bana. Haa biqiltuu bani. Akkam goota? Waan hin laalu na beekame. Telefoona kiyya irraa moo? Yaa. Eenyu mirga sii kanni telefoona kiyya irraa walaa dha. Maali yoo laale bas ati bakka hayyee akka obbolummaatti haa jennu bani mee ogita kayyee. Sababa naa himi sababan banuuf waan as keessaa barbaaddu naa himi. Eh? Kun kiyya telefoonni keessee ta'e. Biqiltuu an siin jaaladha. An siin jaaladha dafiite maanta na profile suuraa jedhadhu. Qoostee dhugaa. Wallahi daddafi profile suuraa jedhadhu biqiltuu waan akkanaan beeku ala jaalala sirraa nama raachitee jirti. Akkamiin taatu duun qaba dirqama. Du'i mee amma gachiisisi. Goodarran du'aa giseessan. Hayyaa maal jechuudha? Ati maal jechuu akkana jechuun? Awwa biqiltuu. Duutii fi jaalalti kun safaa xasee taasa. Aduu waan si jaaladhe akkam duuba hayyee. Jaalala yaani jaalalti kanuma namarraa nama qabdi. Duuba naqa sirraa na qabde akkamiin taatu duuba. Anarraa si Itti bilbila qabu. kee baqa halas. Hojii. Ona. Askan. Baneen jira wallahi billahi baneen Bantee jira. akkam gootu bilbila kee askan. Obsi obsi. Bantee akkam gootu Wallahi taa'e. an siin jaaladha profaayila suuraa profaayila kee suuraa tiyyaan godha Hin halas. godhan, hin godhu. Maaliif hin An godhu? takkaa profaayila jijjiiran beeku si jemmara. Maaliif? Godheef hin jijjiiru. Profaayila Suuraa suuraa. tiyya birattuu hin jijjiiru. Profaayila kee naa jijjiiru gartee. Haa ta'u halas baqa profaayila suuraa tiyyatti hin jijjiiru. Telefoona kee askan. Haa biqiltuu isa an siin Hamza jaaladha. siin kabajaan. Wal kabajnee. Wal kabajaami. Akkuma na kabajju akkuma si kabajjuttiin si jaaladha. Ayyee duuba duun qaba duuba si Kalaas jaaladha. dalagallee waan takkallee wajjin dalagnu fayyadame. Haydee. Danda'ee telefoona kee askan. Maaliif inni kan telefoona koo? Telefoona kiyyaatti bar dandeetti tamiin furu jirtu sa humna tamiin furu jirtu. Hayya sirraa fuudhi kaa dubaree kono. As kan Wallahi maariidha kan profaayila. Hin hiitu. Wallahi. Wallaahi hin hiitu. La biqiltuu gattaa haa maali? Hin qabatin as kan telefoona. Akkam? Telefoona kiyya as kan nan za'a. Maaliif akkana hoo? Ati maaliif akkan telefoona kiyya irra dalagaa qabdaa qoy. Telefoona kee bakalaas gaa an siin jaaladha duuba akkamiin ta'a duran si jaaladha na ta'uun qaba Jaalalli kalaas. beekas jammar jaalalti kana. Jaalalti kana. Jaalalti obboleetti naannoo qabdi jaani. Haa ta'u kalaas maal rakkoo qaba duuba. Waa si jaaladha duuba maraa Waan hin ta'uu qaba. fakkaanne naasa himme. Akkamitti hin fakkaanne si jaaladha jechuun akkamitti hin Hin fakkaanne? fakkaattu na jaalachuun hin fakkaattu. Akkamitti hin fakkaanne? Akkanumatti. Biqiltuu Oromiyaa siin jaaladha dhuguma saniin. Habe haasa bira na darbita hayyee. Eh? If kabaji. If kabaji. Hayyee uume. Maaliif hin deemu? Hayyee Wallahi hin deemu akkam? Ni deema. Maaliif hin deemu? Hin deemu. Iskan eegi waan akka. Maaliif ammaan tanaan bifa suuraa jiru irra dayee? Wallahi hin gootu. Taa'ee wal sirra jaba immoo jawwaala sirra jaba gattaa immoo. Hayyee hayyee. Hayyee gattaa baqa hayyee. Hayyee deema hayyee. Maaliif hin deemu? Nan qaqqabin harkaan isaa. Wai maal isaatti biqiltuu? Dubbii biraa fiddee hoo. Akkam dubbii biraa? Ansi kabaju jira beeka. Ani siin kabaja. Si kabajuu keessas si jaaladha hayyee. Nan jaalatini hayyee deeme. Maaliif hin deemu? Hin Hayyee. deemu. Hawaasa akkanaa dhiisiti maa. Ajaa'iba fiddee hoo. Hayyee gattaa baqa. Yaa kan hin deema si. Hayyee gattaa baqa. Biqiltuu. Hoo gattaa hayyee. Harkaan na qaqqabin meen harki kee kun nu aarsu jiran. Maaliif si aarsa? Keefitti harkaan na qabdaa waan. Maali yoo si qabe? Na qabuun qabdan. Eh? Na harkaan akka na tuquun qabdan. Maaliif si qabne? Wallahi wal lollatan booda amsaa. Wal lola. Lola akkam? Asiin jaaladhaa asiin jabri gaafi jaalaan sii dhiyeesse bas. Eh? Ajaa'iba qabdi. Kai deemee Hamza. Maaliif- Viidiyoo illee waraabnu kai deemu. Garamiin deema? Viidiyoo ganumaan waraaban si wajjin. Haasawa akkami? Akkas. Ganumaan si wajjin viidiyoo hin waraabu. Bakka Hayyee bilbila fidi maal bilbila kiyya irraa gataa. Bilbila gadhiisa qal'aa. Hayyee deebi. Sani sanuun ni lollalta. Hayyee kai deemu Hamza amma. Maaliif hin deemu? Viidiyoo waraabuu dhufnee maqalas. Viidiyoo hin waraabnu ganaa. Eh? Hin waraabu si wajjin. Maaliif waraabu? Kabajaan Wallahi kan beektu waraabdu duraan kan. biseetti obboleessitee itti dhiyaatte waan biraatiin achiin naannoo ijee sii dhufti. Yaa jaalala bara wanni kun jaalala hoggaa jenna. Bakka tanaa dhuftee si qabdi. Bakka tanaa dhuftee maal jaalala baalageedha bootun. Asirraa qabdee jirti. Ayyaana illee dhaabbu gaaree. Obsi obsi obsi. Pirankii si godhii jiru wallahi. Maali piraankii Waan Hamzaa? kol qaba pirankii si Piraankii godhii. nan gootu. Dhiifama ayyee. Hayee kana dhiisi. Ayyee ayyee hogata ayyee. Akoka. Biqiltuu. Ayyee daawwattoota keenya biqiltuu Oromiyaa aartee kutte. Wallahi ulaa darbitee aartee fiigaa kutte. Ayi waan akkasii daawwattoota keenya.